ما شاء الله تبارك الله. رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتو تداوتو تفيه بقى باتي رمضان باتي كبجمتو باتي زنبي نمر رادق أمون قوتو كيسانو إسنين جه أمة إسلاما قوتون بقى قمدن بقى ولمانو قمني سلا فيديو هنا كليسا إسني مرا توري كليسا إكو مشغولة تهي مري متن سنة كم نجت تورا كانوا معه بقى ربي نجاة إسنين جه كاتيكا كجودة كبيه كيسجرو كبيه نما جرو قوتون كيسانو قوتو ما كيسانو ربي نما أجري باتي تنا أرجتو إسين هاقولو ولمانو نهاقولو جدا إن شاء الله. باتين توني باتي زنبي نما رادق أمتو ربي زنبي تينا نور رهادقو ilmi namaa kamumaa ta'ee ka zambii hin qabne hin jiru jechuudha. Maaliif jennaan ijjilleen zambii gootii, arrabni zambii godha, onneen zambii gootii. Maaliif jennaan yoo sharrii takka namatti yaadde akkuma nama zambii godheeti jechuudha. Kanaafuu rabbiin nu hunda kennaafuu maasiyaa teenya nu haadhiisuu isiniin jedha. Hordoftoota kabajamtoota kiyya baga rabbiin baatii ramadaanaa kana nagayaan isiniin gahee rabbiin warra waggaa hedduu deebi'ee soomanu rabbi nu haa godhu. Kanaafuu baga gammaddanii angara kiyya baay'ee gammadee jira. Maaliif jennaan osoo rabbiin dilii teenya nu haadhiisu baatii soomanaa kana keessa rabbiin dandeettii isaatiin leeylatul qadriin isin haa qunnamsiisu jedha. Ka hordoftoota daawwattoota kiyya leeylatul qadri wamaa adraaka maa leeylatul qadri ka baatii 1,000 ajrii baatii 1,000 of keessaa qabu san rabbiin isinii haa qoodu. Anallee walumaanuu nu haa qoodu nu hunda kenna. Rabbiin nu haadhiisuu zambii teenya nu haadhiisuu ta ijaa ta arrabaa ta gochaa ta zambii teenya hundumaa waliigalatti rabbiin araarama isaa nu godhee baatii tana keessa rabbi zambii teenya nu haadhiisuu. Tooybumaa namni baatii kamuu tooybate badii isaa rabbiin dhiisuu fi danda'a. Rabbiin akka ilma namaa waan hin ta'iniif jecha. Kanaafuu baatiin tun ammootu baatii addaati jechuudha. Ka baatii rahmataa baatii shayxaanni hidhamee hulaan jannataa banaa jirtu, hulaan ibiddaa cufaadha jechuudha. Ka baatiin ramadaanaa jechuun baatii araaramaati. Rabbiin araarama isaa nu haa godhu. Zambii teenya rabbi nu haa dhiisu. Walumaanuu isiniin jedha. Hordoftoota kabajamtoota kiyyaa bakka jirtanitti rabbiin waggaa dheeraa deebisee isin haa soomsisu. Bakkuma jirtanitti rabbi nagaa isinitti haa ta'u. Garuu ka amma nuti warri biyya namaa keessa turree yeroo dheeraa biyya namaa kana keessa jirru osoo gallee aalii teenya waliin soomannee, osoo gallee abbaa keenya waliin haadha teenya waliin soomannee jechuun inuma nutti dhagaamti. Garuu ammoo biyyuma jirtanitti rabbiin ija rahmataatiin isin laalee rahmata isinii godhee anaallee isinillee nu hunda kennaa'u nagaa nu haa soomsisu. Nama inshaallah biyya ofitti galee soomanu rabbi nu haa godhu jechuudha. Jiruu biyya namaa tana keessa biyya teenyatti rabbiin nu haa jijjiiru. Guyyaa leeylatul qadrii san isinii haa qoodu. Bakkuma jirtanitti isinis du'aayi naa godha, anilleen du'aayi isinii godha. Rabbiin leeylatul qadriin nu hunda kennaa'u rabbi nu haa qunnamsiisu isiniin jedha. Kayaa obboleeyyan kiyya leeylatul qadrii kana keessa jannata jira, addunyaa jira, waa meeqa keessa jira. Ka baatiin kumaatuni guyyaa waa hedduu keessatti hiramti jechuudha. Umrii dheerinna keessa jira.
waameeqatu keessa jira jechuun rabbiin baatii tana keessa inshaallah milkii teenna kan nuti bara hedduu hawaa turre waan nuti bara hedduu hawaa turre waan nuti bara hedduu yaadaa turre rabbi nu haa milkeessuu isiniin jedha ka duniyaaf yaadu rabbi duniyaa walitti haa qabuuf ka akkasuma jireenyaaf yaadu rabbi jireenya umrii isaa dheeresse jireenya isaa keessa barakaa haa kaa'uuf ka fayyaa dhabee yeroo kana siree gubbarra jiru ka soomanuun dandeenne rabbiin umrii dheeresse dhibee isaa irraa fayyisee waggaa dheeraa deebi'ee akka soomu rabbi isa haa godhu jedha. Kanuma waggaan kun jechuun waan xiqqii miti nutti guyyaa tokko fakkaata malee maaliif jennaan waan fayyaa qabnuuf guyyaa xiqqaa nuuf fakkaata jenna malee waggaa gahuun kun waan xiqqii miti jechuudha. Waan xiqqii miti osoo kan mallaqa irraa kafallu taate wagguma tokko ni jiraanna jennee mallaqaan jiraachuu hin dandeenyu jechuudha. Kuni maaliree rabbiin rahmata isaatiin fayyaa nagaa nuu kennee waggaa guutuu nu deebise jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanaafuu yaa obboleeyyan kiyya ka bara dabre jiru ka bara kana hin jirre ka biyya namaa keessa jiru ta'ee ka biyya keessa jiru ta'ee waggaa guutuu deebina jenna malee nuti waggaa guutuu haa deebinu malee ka du'ee dagatames waggaa kana keessatti hagan qabu jechuudha. Sanillee rabbiin jannataan haa qooduu fi warra du'ee jirullee warra bara dabre jiru ka bara nan jirre rabbi jannataan isaan haa qananiisu jannata rabbi haa qooduu fi nullee rabbiin rahmata isaa nuu godhee hula du'arraan oolanii rabbiin zambii teenna nurraa haa dhiqu asumarratti osoo fuula rabbii dura dhayneen salphanne rabbi zambii teenna asuma osoo addunyaarra jirru addunyumarratti zambii teenna rabbiin nuu haa dhiisu. Hunda kennaa'u jechuudha ka guutuma kennaa'u islaamni ummanni islaamaa rabbiin zambii teenna nuu haa dhiisu. Zambii arrabaan dalaganuu guddoodha mush gochaan dalaguu bichaa miti. Rabbi zambii teenna nuu haa dhiisu. Inshaallah rabbi waggaa guutuu nu haa deebisu bara dhufu ka baranaa ka bara egeree rabbi nu haa godhu numa guutuu kennaa isinii haa dhiisu zambii teessan. Inshaallah namni guyyaa tokko addunyaa kana gubbarratti wazzolame yoomal qiyaamaa wal argaa akka addunyaa kanaati miti ka akiraa jechuun ka Ameerikaa jirus ka Awurooppaa jirus ka Itoophiyaa jirus ka biyyaan jiru tana jirus dirree qiyaamaa ta namni dhaabatu dirrima takka jechuudha. Kanaafuu namni arrabaan nama zollome ka gochaan nama zollomes eessatti ol gaare dirree qiyaamaa sanitti wal arguun isaa waan hin hafne jechuudha. Gaafa dayfii nama liqimsuusan gaafa dayfummaan abbaa liqimsuusan jechuudha. Kanaafuu rabbiin osoo fuuldura isaa dhaynee nu salphisin asumarratti ani kana zollome guutuu isaati fuudhiisee jira. Zulmiin ilma namaa homaallee naman gootu zulmiin badduun ta rabbiiti. Namni rabbiin ammoo lafaa ka'ee naman zollomu abbumatu lubbuu ofirratti zulmii dalaga jechuudha. Yoo abbaan lubbuu ofirratti zulmii dalage zulmiin kanuma jechuudha ka rabbiin gartanii zulmii ilma namaatii fi zulmii arraba kennaa zulmii gocha kennaatiin rabbiin guyyaa qiyaamaa dhaabee itti nun rakkisinii. Kanaafuu rabbiin dhiifama isinii haa qabna. Hordoftoota kabajamtoota kiyya isinilleen bakkuma jirtanitti rabbiin gammachuu bal'oo keessa isin haa jiraachisu. Dhufnee wal arguun keenya hin oolu as booda haga ramadaanaa kana inshaallah waliin bashannannaa nasiyaa takka takka ani ni beekaaf hin dubbanne kanarra beeku kanarra hayyuu hedduudha jechuudha. Haguma gartanii qalbii tiyya keessatti yaade. Kanaafuu hordoftoota kabajamtoota kiyya inshaallah yoo rabbi jedhe deebinee bal'innaan baatii ramadaanaa kana guutuu waliin bashannanna jechuudha.